BU Production. BU Production. Itoophiyaa tamiin Ahmaddiin Jabaliin kan qophaa'e. Itoophiyaan ariifattee harka ishee gara Waaqayyootti ni hiixatti. Faarfannaa 68 31. Macaafota qulqulluu zamana keenyatti argannu keessatti jechi Itoophiyaa yookaan Xoophiyaanota jedhu iddoowwan hedduu irratti tuqamee jira. Kanneen gidduus Keeyyanni Faarfannaa Daawit 68 31 irra jiruu fi Itoophiyaan ariifattee harkashee gara Waaqayyootti in hiixatti jedhu keessatti biyya keenyatti akka dhaadannootti bal'inaan faayidarra oolee jira. Biyya teenyatti kanneen argaman Kiristaanonni tokko tokkoo fi mootota durii biratti ejjennoo Itoophiyaan oddoola Kiristaanaati jedhu irra akka gahaniif kanaa fi keeyyatoonni fakkaatawwan shoora mataasaanii gumaachanii jiru. Macaafa Qulqulluu irratti tan tuqamte biitii teenya tun Itoophiyaan Waaqayyoon irraa tan nuuf kennamte biyya qulqullittii yookaan eebbifamtuudha ilaalchi jedhu uumamee jira. Ilaalchichis kanuma qofa irratti osoo hin dhaabbatin seenaa keenya keessatti keessattuu moototaaf mijjaa'insa amantaawaa uumuudhaan yommuu badiiwwan hedduu dhaqqabsiisu xinxalamee jira. Armaan olitti kan tuqne keeyyanni faarfannaa Daawitii fi keeyyattoota Macaafa Qulqulluu biroowwanis himtee wajjin tokkummaadhaan biyyattiin tan kiristaanaa yookaan tan isaanii qofa akka taate akka itti dhageessisu gargaaree jira. Tokko tokko of tuuluudhaan goolabbiiwwan dachattiinis kiristaana, Xiyoona kan kana fakkaatan jedhan irra gahaniiru. Isaan biroo immoo Itoophiyaanummaan kan argamu dhalootaan osoo hin ta'in cuuphamaan yommuu jedhanis caqafamaniiru. Kan barreessanis dubbifneerra. Gochi isaanii kunis Itoophiyaanummaa Musliimootaatii fi lammiilee kiristaana hin ta'in birootis ganuuf agarsiisa guddaadha. Holola kana fakkaatuunis matuma isaa Itoophiyaanummaa hanga jibbuu kanneen gahan Muslimoonni muraasa hin jedhamne akka jiran barreessaan kitaaba kanaa ni amana. Kanaafuu barreeffama kanaan qaama amantii isaanii hamma ta'uu tan geettee fi Itoophiyaan harka ishee ariifattee gara Waaqayyoo akka hiixattu tan himameef tamiin akka taate bal'inaan sakattaana. Itoophiyaa Macaafa Qulqulluu. Seenaa Itoophiyaa keessatti durduriiwwan hedduu fi aad-dureewwan yookaan hypothesis ragaa amansiisaa hin qabne hamma dhugaa beekamtii argataniiru. Himteewwan hundee dhabeeyyii ta'an dhugaa fakkaatanii dhiyaataniiru. Dhugaalee dhiibaniiru. Akkasumas seenaa Itoophiyaa keessatti ta'iiwwan hedduu Macaafa Qulqulluu wajjin wal qabatanii dhiyaataniiru. Seeneffamanii jirus. Kanneen gidduus isa tokko mata duree kanaan ni ilaalla. Akkuma beekamu Macaafni Qulqulluun Kakuu Moofaa fi Kakuu Haaraa jechuudhaan bakka lamatti qoodama. Kakuun Moofaan dhaloota Kiristoosiin dura kan barreeffame kitaaba Ayihuudotaa yoo ta'u, Kakuun Haaraan immoo dhaloota Kiristoosiin booda kan barreeffame kitaaba Kiristaanotaati. Waa'ee Kakuu Moofaa hayyuuleen Kiristaanaa akkana jechuudhaan barreessaniiru. Kakuun Moofaan kitaaba umrii dheeraa qabuudha. Naannoo waggaa addunyaa 1400tti Museen kitaabbotan shanan jalqabaa barreessuu eegale. Kunis ammoo waggoota 3500tiin duratti jechuudha. Kitaabni Kakuu Moofaa inni xumuraa kan barreeffame naannoo waggaa addunyaa 400tti ture. Teefilos, Finfinnee, bara 1998, fuula 12. Hiikaa Macaafa Qulqulluu Amaariffaa, Oromiffaa fi Ingiliffaa keessatti jechi Itoophiyaa jedhu ni argama. Haa ta'u malee Kakuu Moofaan kan itti barraa'e Macaafa Qulqulluu luga Ibraayisxii keessatti iddoodhuma tokko irrattuu jechi Itoophiyaa yookaan Itoophiyaanota jedhu hin argamu. Bakka bu'aa jecha Itoophiyaa yookaan Itoophiyaanota jedhuu kanaan hiikamee Macaafa Qulqulluu Ibraayisxii keessatti jechi argamu jecha Kuush yookaan Kuushota jedhu. Barnes Notes Bible Commentary fi Biblesoft The New Angles Bibles Dictionary'n wabeeffanne. Jechi Itoophiyaa jedhu jecha Girikii yommuu ta'u hiikkaan isaa fuulli isaanii aduudhaan gubatee kan gurraachate jechuudha. History of Ethiopia, Nubia and Abyssinia, Volume 1, fuula Volume 1, bara 1928, fuula 5. Jechi Itoophiyaa jedhamu Yeroo jalqabaatiif akka moggaasatti kan kenname dhaloota Kiristoosiin dura jaarraa 400ffaa keessa ture. Moggaasa isaannan aduun gubatanii gurraachatan jechuudhaaf lugaa Girikiitiin Itoophiyaa jedhuun maqaan kan itti moggaase Maanittoo ture. Maanittoon hayyuu seenaa lammii Gibxiitii fi luuba ture. Maanittoon biyya Suudaanitti hundeeffamee kan ture hidda mootummaa Kuushii yookaan hidda mootummaa Itoophiyaa Ethiopian Dynasty jechuudhaan waame. Moggaasni Maanittoon kenne biyya Suudaanii yookaan Nuubiyaa irraa ka'uudhaan waggaa addunyaa 713 yookaan 727 Gibxiin to'atee hanga waggaa addunyaa 633tti hidda mootummaa bulchaa tureetiif ture. Insaayikilooppiidiyaan Itoophiyaa akkanatti ibsa. Kan Maanittoo yookaan kan inni moggaase hiddi mootummaa Itoophiyaa Itoophiyaa har'aa wajjin wanti walitti fidu homaan jiru. Kan durii moggaasni Itoophiyaanotaa jedhu kan kennameef halluu gurraacha qabataa kan turan hoggantoota Nuubiyaatiif ture. Itoophiyaa har'aa wajjin burjaaja'insa kamiinuu hambisuudhaaf Itoophiyaa kan jedhu kan kennameef moggaasa isaa kan Macaafa Qulqulluutiin Kuush jedhamaa kan ture hidda mootummaa Gibxii yookaan Nuubiyaa 25ffaaf kan jedhuudhaaf. Encyclopedia Ethiopica Volume 2 page 405. Gibxi Kuushiin naannoo waggaa addunyaa 1520 tti to'atte. Jaarraawwan shaniin booda waggaa addunyaa 1070tti Kuush bilisa baate. Kuush mootummaa walabooftuu taatee Jabal Baarkaatti Naappootaatti hundeeffamte. Sadarkaa olaanaadhaan dhiibbaa aadaa Gibxii jalatti kuftee kan turte yoo ta'u, Gibxiin keessatti gabbaramaa kan ture Taaboonni Aamuun jedhamus ishee keessatti waaqeffatamaa ture. Encyclopedia Ethiopica Volume 3 page 459. Armaan olitti akkuma tuqametti Gibxii fi Kushiin yookaan Itoophiyaan ollummaa qofa otuu hin taane tokko kan biroo hamma bulchutti seenaa fuullee qaban. Akaakuun piraamidii Gibxiitis Kuushiin keessatti yookaan Itoophiyaa Suudaanii keessatti ijaarameera. Macaafa Qulqulluunis Gibxii fi Itoophiyaa yookaan Kuush irra deddeebi'amuudhaan tokkummaan waamaniiru. Fakkeenyaafis. Tirhaaqaan mootiin Itoophiyaa isa loluudhaaf dhufaa akka jiru Seenaaheriib yommuu dhaga'e, Hisqiyaas mootii Yihudaatti namoota erge. Mootota Isa Lammaffaa boqonnaa 19 keewwata 9. Tirhaaqaan mootiin Kuush isa loluudhaaf dhufaa akka jiru Seenaaheriib yommuu dhaga'e, Hisqiyaasitti nama erge. Isaayyas boqonnaa 37 keewwata 9. Dursine akka ibsinetti Gibxiin waggaa addunyaa 1520tti Kuushiin to'atte. Waggaa addunyaa 1070tti Kuush bilisummaa ishee gonfattee jirti. Ishiinis dabaree isheetiin humni ishee jabaataa yommuu adeemu Gibxiin to'attee hogganuuf dandeettee jirti. Isuma kana Ministarri Barumsaa Iffedrii barattoota kutaa jahatiif kitaabni barnootaaf qopheesseefiif akkanatti ibsa. Magaalaan guddoon mootummaa Kuushii tan jalqabaa Naappootaa jedhamaa turte. Gidduu waggaa addunyaa saddeetaffaa fi torbaffaa gidduutti mootummaan Kuush jajjaboo ta'ee akka ture ragaaleen seenaa ni eeru. Zamana kanatti mootummaan Kuush kutaa bulchiinsa isaa babal'ifachuudhaan Gibxii durii dabalatee bituu danda'ee ture. Ministara Barumsa Iffedrii Saayinsii Hawaasaa Kitaaba Barataa Kutaa 6ffaa Maxxansa 1ffaa Bara 2003 Dhaabbata Maxxansaa fi Axxansiisa Al Gureer Dubaay Gurmuu Imireet Arabaa Fuula 6. Dhaloota Kiristoosiin duratti waggaa addunyaa 200tti Kakuun Moofaan Ibraayisxii irraa gara luugaa Girik hiikame. Hiikkaan kunis Seepto'aajinet jedhamuudhaan kan beekamu yoo ta'u, yeroo jalqabaatiif hiikkaa kanaan jecha Ibraayisxii isa Kuush jedhu jechi Girikii Itoophiyaa jedhu bakka bu'e. Tiimfilos, fuula 14. Gabaabumatti, luga Ibraayisxii isa Kakuu Moofaan jalqabaa itti barraa'e keessatti iddoo tokko irrattis jechi Itoophiyaa jedhu kan hin jirre yommuu ta'u, kan jirus Macaafa Qulqulluu hiikkaa Girikii keessatti. Gibxiin gara kibbaatti Suudaanii har'aa keessa tan turte mootummaan Kuush gurraachota wanta turaniif Girikoonni gurraachummaa jaraa ibsuudhaaf fuulli isaanii aduudhaan gubatee kan gurraacha'e jechuudhaaf luugoo ofiitiin Itoophiyaanota jedhaniin. Macaafni Qulqulluun yookaan Kakuun Moofaan Ibraayisxiin irraa gara Girikitti yommuu hiikamutti iddoon waa'ee Kuushiitii fi mootummaa fi ummata Kuushotaa dubbatu irratti luga Girikiitiin jechi Itoophiyaa jedhu wanta barreeffameef Kuush Itoophiyaa kan jedhuun hiikame. Hayyuun amantaa Kiristaanaa Tiimfiloos isuma kana akkanatti ibsa. Itoophiyaan yookaan Kush Macaafa Qulqulluu Ibraayisxii keessatti Gibxiin gara kibbaa irratti biyyi itti aanee argamu Kuush jedhamee waamamaa ture. Booddee irrattis Macaafa Qulqulluu Girikii Septuwajineet keessatti Girikonni dachii tana Itoophiyaa jedhanii waaman. Kanaafuu Macaafa Qulqulluu keessatti Kuushii fi Itoophiyaan maqaalee lamaan bakka tokko turan. Hiikkaawwan Macaafa Qulqulluu Ingiliffaa, Amaariffaa fi Oromiffaa dachii tanaaf Itoophiyaa kan jedhu maqaa Girikii fayyadamu. Dachiin Kuushii yookaan Itoophiyaa Itoophiyaa ammaa wajjin tokkoo miti. Haa ta'u malee seenaa addunyaa keessatti Nuubiyaa jedhamaa waamamaa tan turte biyyi har'a kaaba Suudaanitti argamtuudha. Akkaataa taa'umsa lafa Macaafa Qulqulluu irratti hundaa'uudhaan Nuubiyaan biyya kutaa kibbaa irratti argamtu tan xumuraati. Itoophiyaa amma jalqaba irratti maqaa ishee kan argatte Macaafa Qulqulluu Girik irraayi. Haa ta'u malee iddoo yookaan bakka Macaafni Qulqulluun Itoophiyaa yookaan Kuush jedhee waame irraa guutumaan guututti wal fakkaattu miti. Tinflos Damee fi Ibsa Qo'annoo Kakuu Moofaa kitaaba tokkoffaa fuula 68. Hayyuu seenaa Bajjii akkana jedhuudhaan barreesseera. The country of the burnt face is none other than the Sudan. Biyyattiin namoota fuulli jaraa gubatee tan biroo osoo hin taane Suudaaniidha. Taane Suudaaniidha. Itoophiyaan dhuguma oddola kiristaanaati? Barruu Ahmaddiin Jabaliin barreeffame ture. Itti fufinsi isaa kutaa biraa keessatti kan dhiyaatu ta'a.